Akkam jirtu ijoollee koo? Har'a immoo waa'ee Waaqayyo uumama lafa kana irra jiran hundumaa, bantii waaqaaf lafaa, ifaaf dukkana, bineensotaaf bineeldota, kanneen balali'anii fi galaana keessa jiran hundumaa, nama illee Waaqayyo akka uume baranna. Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume. Lafti bifa hin qabdu. Onaas turte. Callabboo gadi fagoo irra dukkanatu ture. Hafuurri Waaqayyoos bishaan irra in socho'aa ture. Waaqayyo guyyaa tokkoffaatti akkas jedhe. Ifni haa ta'u jedhe. Ifnis hin ta'e. Waaqayyo ifichi gaarii akka ta'e hin arge. Ifichas dukkanichatti gargar hin baase. Waaqayyo ifichaani guyyaa, dukkanichaanis halkan jedhee hin moggaase. Waaqayyo guyyaa tokkoffaa kanatti maal uume? Ifaa fi dukkana uume. Ifichaani guyyaa, dukkanichaanis halkan jedhee moggaase. Kun guyyaa tokkoffaatti ta'e. Guyyaa lammaffaatti Waaqayyo akkas jedhe. bishaan keessatti bantiin akka waacitii gombifame tokko haa ta'u. Innis bishaan isa ol hafee fi isa gadi hafe gargar hawaasu jedhe. Akkuma Waaqayyo jedhes hin ta'e. Waaqayyo bantii sanaan Waaqa jedhee hin moggaase. Waaqayyo guyyaa lammaffaatti maal uume? Bantii waaqaa uume. Kun guyyaa meeqaffaatti ta'e ijoollee? Guyyaa lammaffaatti ta'e. Egaa Waaqayyo guyyaa sadaffaatti immoo akkas jedhe. bishaanonni bantii waaqaa kanaa gadi jiran iddoo tokkotti walitti haa qabaman. Lafti inni bishaan irra hin ciifne haa mul'atu jedhe. Waaqayyo iddoo bishaan irra hin ciifne sanaan lafa jedhe. Bishaanota walitti qabaman sanaan immoo galaana jedhee in moggaase. Itti fufee Waaqayyo akkas jedhe. lafti biqiloota haa baasu. Mukeen, dhaabotaa fi biqiltoota sanyii of keessaa qaban haa biqilchu jedhe. Innis ijoollee akkuma Waaqayyo jedhe hin ta'e. Waaqayyo guyyaa sadaffaa kanatti maal uume? Lafaa fi galaanota adda baase. Biqiloota adda addaa immoo lafa irratti uume. Egaa Waaqayyo kun hundumtu gaarii akka ta'e in arge. Waaqayyo guyyaa afuraffaatti akkas jedhe. guyyaa fi halkan akka gargar ba'uuf bantii waaqaa keessa ibsitoonni haa jiraatan jedhe. Ibsitoonni kun milikkitoota buusaan waggaa, guyyoon, waggoonnis ittiin beekamanidha. Akkasumas ibsitoonni kun Waaqa irraa ifanii guyyaa fi halkan kan gargar baasanidha. Waaqayyo ibsitoota gurguddoo lama tolche. Inni caalu guyyaa, inni isa irra xiqqaatu immoo halkan akka aboo qabaatan in godhe. Waaqayyo guyyaa afuraffaa kanatti maal uume ijoollee? Aduu, ji'a, urjoota adda addaas in uume. Waaqayyo kunis gaarii akka ta'e in arge. Egaa Waaqayyo guyyaa shanaffaatti akkas jedhe. bishaanonni tuuta lubbuu qabaatanii munyuqanii haa guutan. Simbirri allaattiin bantii waaqaa jala lafa irra haa balali'an. Horaa baay'adhaa. Bishaanota galaanaas guutaa. Simbirroonni allaattonnis lafa irra haa baay'atan jedhe. Isaaniinis in eebbise. Waaqayyo guyyaa shanaffaa kanatti maal uume ijoollee? Uumama lubbuu qaban kanneen bishaan keessa jiraatanii fi bantii waaqaa jala kanneen balali'an adda addaa akka qomoo isaanitti maal godhe? In uume. Kunis gaarii akka ta'e Waaqayyo in arge. Egaa Waaqayyo guyyaa ja'affaatti akkas jedhe. lafti waan lubbuu qabaatee jiraatuun akka qomoo isaatti horiin qe'ee
wanti munyuuqu bineensa lafaas akka qomoo isaatti haa baasu jedhe. Innis akkuma Waaqayyo jedhe hin ta'e. Waaqayyo bineensota lafaa akka qomoo isaaniitti, horii qe'ees akka qomoo isaaniitti, wanta lafa irra munyuuqan hundumaa akka qomoo isaaniitti hin uume. Waaqayyo guyyaa ja'affaa kanatti maal uume ijoollee? Bineensotaa fi bineeldota, wantoota lubbuu qaban kanneen lafa irra jiraatanis hin uume. Kun hundumtus gaarii akka ta'e in arge. Itti fufees Waaqayyo akkas jedhe. Kottaa akka bifa keenyaatti, akka fakkaattii keenyaattis nama in uumna. Isaan qurxummii galaanaa irratti, simbiraa fi allaattii qilleensa keessa balali'an irratti, horii qe'ee irratti, bineensa lafaa irratti, munyuuqaa lafa irra munyuuqu hundumaa irrattis mootummaa haa qabaatanii jedhe. Egaa Waaqayyo ijoollee guyyaa ja'affaa kanatti maal uume? Wantoota akka bineensotaa fi bineeldotaa akkasumas akka bifa isaatti dhiiraa fi dubartii uume. Waaqayyo isaaniin horaa baay'adhaa, lafa irras guutaa jedhee isaan eebbise. Waaqayyo waan hojjete hundumaa hin ilaale. Kunoo innis baay'ee gaarii ture. Kun hundinuu guyyaa ja'affaatti ta'e. Bantiiwwan Waaqaa, lafti, wanti isaan keessatti argaman hundinuus egaa in raawwatamani. Waaqayyo guyyaa torbaffaa dura hojii isaa isa hojjechaa ture in raawwate. Guyyaa torbaffaattis Waaqayyo waan hojjechaa ture hundumaatti in boqote. Waaqayyo waan uume hundumaa raawwate. Guyyaa torbaffaatti waan boqote guyyaa torbaffaa sana in eebbise, in qulqulleesses. Egaa ijoollee uumamni lafa kana irra jiru nama dabalatee harka eenyutiin uumame jechuudha? Harka Waaqayyootiin uumame jechuudha. Baay'ee galatoomaa. Sagantaa biraan hamma wal agarruutti. Bye bye.